Goda kana keessa deemte akkanatti huccuun irra jiite akkanatti huccuun isaanii bishaan taate. 100,000 laman dhabu waan feetan irraa fuudhii yaa Jamaal. Rabbiiji wal dhabuu keenyaaf wal arguu dadhabuu keenyaaf dhimmoota kanaa nu tursiise. Namni bal'oo keessa jiru isa rakkateef waan rakkataan jiru se'ee hin nahu. Haalli uummanni keenya keessa jiru hedduu nama gaddisiisa, hedduu nama naayisa. Laalamma hallayyaa tana keessa namni qaqqabachaadha as jala lafa jala. Yaa uummata keenya yaa tuuta guddaa hoggaaniin si laalu yoomuun hin gadda. Yaa uummata keenya yaa tuuta guddaa hoggaaniin si laalu yoomuun hin gadda. Afaaniin kokkooflus garaan namadaa waan dhabdee hin qabdu ni qabda hunda. Qabeenya sarjoomuun gaheen kee guddaa kheyrii hunda keessaa ni qabda qooda. Maaliif qooda dhabdee mudatte booda balleessaan tee maali namuu siin ooda. Tokkummaa dhadhabde tokkoomuu qabda yoomuuma tokkoomte si dhinti madaan yoomuuma if garte wayyooyta madaa. Tanaan na yaachise annaaf buuse gaddaa toltuute arkeeme yoomiin gammada toltuute arkeeme yoomiin gammada jiruute arkeeme yoomiin gammada seenaate arkeeme yoomiin gammada goottan kee arkeeme yoomiin gammada goottan kee arkeeme yoomiin gammada sheekan kee arkeeme yoomiin gammada. Seenaan tee dhokatte jiruudhaan gogotte biiftuun itti dhiite gogolloyte duuyda. Seenaan tee dhokatte jiruudhaan gogotte biiftuun itti dhiite gogolloyte duuyda. Hawaasa keenya warreen sagalee tiyya tana dhageessa. Ana umurii tiyya keessatti takka hangan Umrii tiyya keessatti hangan hawaasa keenya keessa deemu rakkoo akkanaa namichi yoo san fidaan as keessa yaada rakkoo hawaasni kun itti jiru hallayyaa tana keessa akkaataa itti isaan bishaan baafatan qaamni isaanii isaan jiidhee tirka matatti hidhatanii as keessa sa'aa meeqa deemanii bishaan baafatan. Ani umrii tiyyatti eegaan dhaladhe takkaa biyya tana dhufeetis hin beeku. Har'a hoggaan kana arku Silaa galuu baannee asitti hafne. Silaa galuu baannee asitti hafne. Hawaasa keenya keessa osoo akkana rakkoo kana keessa jiru. Nuti magaalaa keessa keessa jiraanne makiinaa babbareedduu yaade. Yaa hawaasa keenya akkamitti nuti eela tokko asitti uummata kanaaf qonnee baasuu dadhabne osoo lubbuun jirru osoo maallaqa qabnu osoo magaalaa jirru daa'imni tun akkanatti Hallayyaa kana keessa sa'a meeqa deemtee sa'aatii meeqa deemtee akkana jiitee akkana kana baadhattee sa'aa takkachi keessaa deemtee jilbaan deemaa as keessaa bishaan baaftee wallaahi bakkatti deemuu deemnurraa if wallaallee jechaani waan akka wanni godhuu dandeenyu hin jiru. Yoo rakkoo uummata keessanii kana hiikuu dadhabdan yoo rakkoo uummata keessanii kana furuu dadhabdan firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Bishaan kadhatee namni namaa baasu addunyaa tanarratti Afrikaa guutuu keessatti Awurooppaarraa, Eeshiyaarraa, Ameerikaarraa biyya adda addaatiif dirjitiin dhaabbanni adda addaa bishaan qotee makiinaa meeqa fidee namaa baasu ummanni keenya dhiigni keenya lammiin keenya akkanatti akka waraabeessaatti akka jaldeessaatti goda kana keessa deemte akkanatti huccuun irra jiite akkanatti huccuun isaanii bishaan taate. Huccuu isaanii akkana bishaan taatee as keessa deemanii akkana jiraatan. Osoo nuti magaalaa keessa mana babbareedaa keessa sajannata fakkaatu makiinaa babbareedduu yaanu hawaasni keenya akkanatti rakkatanii akka jaldeessaatti allayyaa tana keessa deemanii bishaan baafatan. Waan kana waan akkanaa jiraa takkaan dhageenye. Ummata beelawe gammoojjii tana keessatti ummata beelawe midhaan nyaachifna jennee osoo yaanu Waan kana nama akka bineensaatti biidoo duudarra baafatee daa'imni qaqqabachaa akka jaldeessaatti kotteedhaan eela kana keessaa za'aa meeqa deemtee tirika matatti hidhattee baaftu ija teenyaan agarree garaan keenya nu dadhabee biraa deemuu wallaalle. Mee namni hundi warri wajjin dhufneen Ustaaz Raayyaa Faajii, Ustaaz Sufiyaan Faajii nama hedduu makiinaan wal bira dabarre malee mee namoota waan agartan. Eela kana asiin gallaala hanga gubbaa kana malee nifu namni as keessa galu bineensa jettan moo nama jettan akkamin namni kana harkaa jiru bareedduu namni jiraata ummata kanaaf yoo bishaan hin baafne wanni nuti addunyaa kanarra jiraannuuf maali wallaahi waan hin dubbadhullee hin beeku mee warri na wajjin argitanis waan kana dubbadhaa daa'ima kana akkatti mee as harkaa akkanatti bishaan isiin mee argaa akkanatti na argaame. Argame akka kana baadhattee as keessa akka jaldeessaatti daa'imni silaa arra baratu tahe garee biyya tanaa boru taatu namni as keessa miciyyoon tun amma sa'aa sagalis seeneeti viidiyoo tokkichaa kana sa'aa 11tti waraabee as keessaa bahee jedha. Dhugaa bineensilleen jiraachuu hin jiru jaan hoggaa gaafannu asuma keessa namni akka bineensaatti rakkoo tana keessa deemee akkana jiraachuun jiruun kana achi maaltu jira nuti ani waan hin jedhu hin beeku mee obboleeyyan kiyya ka waan kana argan isin wajjin haa dubbatanii namni kun walaan ammallee ka biraa ifaa ibsate achi keessa akka bineensaa akka ol deemu jiraatu dan qabu. Baga Rabbiin bakka tana isin garsiise mataa kiyyarraa eegalee waan feete kijiba osoo hin taane akkuma abbummaan fedhe na harkutti akkuma bulchaan keenya na harkutti nan murteessaadhaati. Waan hin qabu irraa fuudha wallaahi billaahi rabbiin haa dhabamsiisu. Waan hin qabu irraa fuudha wallaahi billaahi rabbiin haa dhabamsiisu. Na wajjin bakka tana bishaan haa baafnuu fi uummata kanaa yaa obboleeyyan kiyya. Wallaahi wallaahi summii natti haa godhu waan feetan nan murteessa. Niin qaba. Kuma dhibba tokko laman dhabu waan feetan irraa fuudhii yaa jamaal rabbiiji wal dhabuu keenyaa wal arguu dadhabuu keenyaa uummata kanaa nu tursiise handala asiitii abbaa kiyyaa turchinna dhalee malee mee rabbuma ajiiti rabbumaa ee rabbuma magaala nu gochee kana laallee asii gadda jaadee uummata kanaa waan qabnu ni dandeenya hanga kana waan dadhabnu mee arrumaan tanarraa eegalee silkii xiyyaa fudhadhu ani ittiin fudhadha waan hin danda'u anis dargaggeessaas niin jaara. Bulchaa keenya kana wajjinis waa hunda ni goonaati. Ammuurraa eegallee waan kana uummata kana guddaa dhaabnu. Miti yoon tun haa tabbatti mallaafee jettee muka tun dhiite nuti madala kan daleeyne taphachaa daleeyne rabbumaa jennee waan kana. Namni bal'oo keessa jiru isa rakkateef waan rakkataan jiru se'ee hin nahu haalli uummanni keenya keessa jiru hedduu nama gaddisiisa hedduu nama naayisa laalamma hallayyaa tana keessa namni qaqqabachaadha as jala lafa jala Ka qilleensa hin qabne hoo oksijiinii hin jirre zaa meeqa deemee bishaan kana waraabbatee as keessaa baafachuuf zaa lama tura. Gubbaa tana deemee bakka tana dhufuudhaaf zaa lama tura. Rakkoon hawaasa keenyaa rakkoo hirriiba nama dhoorkitee nama baareessitu. Rabbummaan rahmata haa godhuu fi namni dandeettii rabbi hanneef ka bishaan dhugu qabu, ka bishaan ittiin dhiqatu qabu. Hanga rabbi isaa laaffise irraa hafe isa jiru uummata kanaaf birmatee rabbii bakka akkanaa carraa akkanaa isa mudin laalee Ummata kana bira akka dhaabbatu dhaammanna. Dubbachuu hin dandeenyu. Waan ummata kanaa rabbummaan haa dubbatu. Nuti yoo dhiifne irra caala. Rabbiin waan isaanii haa dubbatu inshaallah. Mee maal mee maaltu jira? Eh? Bakki irraa dhufte hoo? Maal jedheen araddaa? Rakkoo teenya aduudha amata nurra gahee amata lamaaniiti deema. Bishaan barzaalaa keessa baadhaan ol guurra. Qoonqoodhaan jirti rakkoon teenya tanuma gaha. Rakkinni keenya rakkinni keenya guddaan isa kan jiru kana miskiinummaa waa dhabaa miti gammoojjii ta'uudhaan bira rakkannee ergi hin qabne isa kana mawjuubaa kana bira rakkoo guddoon nu qabdee gargaarsa dhabnee tabarootis biyya maddiidhaa taane akkaan rakkoon nu qabdee rakkoonni keenya kanaan biyyi keenya gammoojjiidhaa aanaan keenya bulaawa rakkoon takkallee karaa beelaatiin waan nurraa hiikamaa jirtu akkasi dhumatti jirraa nu xarafa jirra aanaarraa himatti. Yaa ummata muslimaa laalaa bakka tana goda kana keessa amna sa'aa tokkoo deemanii bishaan waraabamaa Ijoolleen daa'imni tun huccuun irra jiitee ifaadhaan ifaa ibsachaa hallayyaa tana keessa gadoo qaqqabachaa yoo namaa mucucaattee kufan ka caccaban kana keessa akkana deemanii bishaan waraabbatanii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Eh? Maal ta'e? Eessa eessaa dhuftan? Eh? Hangam takka deemtan? Eh? Tiriqa kana maaliin tiriqa kana maaliin jenna? Tiriqa? Tiriqa kana. Rakkoo tana dabarsaa nu abeeti karaa mootummaa. Mootummaan nu dabarsaa kun biyya kanaa jira. Holqa Bahara Saalaa jiin. Maqaan isaa? Bahara Saalaati Bahara Saalaa. Bahara Saalaa. Ee Bahara Saalaa mul'ise jechuudha. Hayyee namni akkamitti seenee as keessaa waraabbachuu danda'a jaldeessa? Irraa egaa amma hallayyaa amma intalti garaa qabdu faan keessa deemutti shakaruma mashaqqaa ni ukkaamamti. Cinqumarraa akkeessa jira nuti akkumarraa taanu dhabaaf asirra jirra. Hoggaa keessa deeman dukkana moo ifa? Dukkana dukkana ifan qabu. Maaliin deeman? Tiriika. Tiriika ibsachaa deemani? Maashoo sooraala. Kanaan keessa haadha. Bishaan isaa akkami? Bishaan bareedaadha? Bishaan isaa wallahi tokkoffaa. Bishaan isaa tokkoffaa. Bishaan addunyaa irratti bishaan akkasaa mi'aawa. Hin jiran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biyya Islaama gabbuune burqaan amma agartan kun narraa goggoge qilleensi na dha'ee malee hallayyaan gaduu isiitii fi fageenya isii caalaa namni jireenyaaf oksijiina feesisa. Siitii ofiirra kan jira jira. Oksijiina feesisa qilleensa wanni ja'an ardii tana jiran jira. Sa'aa saddeeti jan dhumni isaa sheekha dhumti. Asii haasii. Bakki bishaan qulqulluu irraa argattu sa'aa takka deema. Asiin ifaa achi ibsanii ifaan nuu dhaqu dide. Akkatti gisee asiichi ibsan ifaan bakka silaa itti maqan. Maqa kana jaan achi deemtee bishaan hara dhufte achi deemtee bishaan hara dhufte osoo deemtu za'aa takka bishaan kana keessa bishaan waraabbachuudhaaf seenuu qabda jechuudha guututti hanga asitti. Bakka uubaa wanna tima nama liqimsitu jira. Bakka ni beekan isaan irraa maqisiin jaan gisee bakka tima kana irraa maqisiin jaan. Viidiyoo waraabnee viidiyoon waa takka dukkana hin mul'attu baatirii ibsinee baatirii naman ibsu halkanummaan akka as jala jiruu takka halkan akkanaa rabbiin duniyaa gubbatti nu garsiifne jechuudha. Nuti hoggatti rikni dhaame gurra qabannee uu jenna. Rabbiin tokkichi isaanii haa dirmatu ummanni keenyallee waan qabdaniin jechuudha. Rabbii bishaan boombarraa mana si obaasu, rabbii haayilaandiidhaan si obaasu, rabbii gartee dhiqata shaawaraan mana bakka firaasharraa kaateetuma ogulama tarkaanfattee akka dhiqattu haala sii mijjeesse san laaliiti ummata kanatti garaan jabaatinaadha rabbi isin haa laaffisu laafaa fi isin hin jenna obboleeyyan. Ganaa biyya tanatti hin deebinu yoo nuti eela asitti uummata keenya kanaaf finnee asi baasuu baanne wannummaan nuti addunyaa tanarra jiraannuuf hin jiru. Waan manaamatti illee arguun nama sodaachisu. Namni amma kana arke galgala ni rafaame mee isin gallaa ilaallayyaa tan akkatti isin nama sodaachisu. Kana arkee namni nagaan ol deebi'ee mana galee ni rafa. Namni jiruun duniyaadhaa duuba walii ol walii gad qabdi. Rabbiin hoggaan fi tokko kennee tokko dhiisu hogga tokko mijjeessee kaan dhiisu hogga ati as bishaan moo bishaan bombaa akkamitti dhugda saahiba keetiin jettu bishaan ayyaanii fi maarreedhaa kamtu irra bareedaadha jettee gisee ati filtu si jaalateetii miti mokkora rabbiin si fatanuudhaa fi si kennee hoggaan fi kaan dhoorkatu atis rabbiin as si fidee kaan achi geessu namni tokkolleen jaalatee haara keessa jiru san yoo haalli bal'aa ta'e illee ifi hamii jeeffatu hin jiru rabbiin nama mijjeessa haala akkanaa kanaas rabbumaatu nama mudaa rabbii gartee bakka hallayyaa tana naqee bishaan si waraabsisiin sanii rabbii bakka kanatti kadhattee asii ufa kaayyattee ilmoo tee akka isiin bishaan asii si waraabdu hin godhin haga nama baajaaj kontiraata fuutee fi ooma makiinaa teetiin geessitu Waa'u shaariyaa irraa kafaltee ilmoon tee ganama huluma duraa fuula dhiqattee bishaan haayilaandii dhugaadhaa bobbaatu. Akkas rabbi sirraan godhin yaa rabbi alhamdulillaahi ji'iiti waan kanatti waan qabdu dirmadhuun sin jaa obboleessa kiyya obboleettii islaamaa namni rabbiin harka kaaye hundi jechuudha. Akka naannoo tanatti ta lafa jala deemuu haasofne malu. Lafa jala deemuudha beeki fakkeessinee jechuutti hin jiru viidiyoo isin agarsiisin jira hanga takka jechuudha. Ani amma bakkeen an bu'e gaaraan fixee gaaree erga fixee booda akkanatti deemta jechuudha. Bishaan dhufte. Bishaan dhufte. Bishaan sana irraa maqi jedhaniitiin sodaadhee ifti as deebi'e. Ka ijoolleen tun keessa oolte jechuudha. Erga gabbuute booda lafa tana jala ka qilleensi hin jirre hafuurri si qabamee akka waan makaddaa fuularra si kaanii oksijiinii kun jiraachuu dhabuun namni bar hallayyuma sagaraa qotanuu bar dirqitti keessa turaa qaba. Dadhabbii qotaa odoo hin taane yookaan boolla qotan dadhabbii qilleensa dhabuudhaatu hafuura si Kun nama la. Qilleensuma waan jedhu as jala Ijoolleen kun tira kan nama la. Sa'aa takka deemtee as jalaa bishaan fidda. Ta as jalaa tana as gubbaayis warri ollaa kanaaf as Mataa irratti bu'a malee ka sa'aa takka deemu. Ka sa'aa lama deemu. Ka sa'aa kana duuba waraabbatannaa. Ati magan takami? Kottu. Asirraa achi mee kottu gama. As jala fuutee dhufte amma. Mee kottu. Mee kottu. Galatti gaddee jira amma. Hangam takka deeman asirraa hangam takka deeman? Bakka si dheene kun. Laal. Dhaabbatu. Dhaabbatu. Huurkaadha amma kun. Mee maal mee maaltu Akka jira? bishaan dhugan sa'a 2 guutuudha deemanii bishaan fidan. Akkeessa. Bakki irraa dhufte hoo? Gabasin Maal jedhanii araddaa? araddumaanta. Oole.